artist Ali Birra ilma iyye saati abbaan isaa obbo Mohammad Musaa fi haati isaa aadde Fatuma Ali bakka garagaraatii hojii barbaachuudhaaf gara Dirreedhaa dhufan. Obbo Mohammad gaaraa mul'ataadhaa, aadde Fatumaan ammoo warra jaarsoorraa dirreen walitti fiddee bishaanii fi midhaan tokko isaan taasiste bara 1938 keessa. Bara sanitti magaalaan Dirreedhaa ijaarsa gamoolee garagaraa fi sochii buufata baaburaatiin ho'iteetti. Obbo Mohammad daandii baaburaa keessatti yoo qacaraman jiruun akka yaadaniin taatu, aadde Faaxumaan hojii osoo hin argatin manuma keessatti abbaa warraa isaanii gargaaruutti fufan. Gaa'illi akka qotiyyoo waanjoo baattuu yoo wasaasaa walii qaban malee hin dhiibamtu waan taateef osuma wal gargaaranii Aliin dhuma ji'a caamsaa bara 1940 dhalate. Wal gargaaranii osuma mucaa isaanii guddisaa jiranii wal dhabdee gidduu isaaniitti uumameen aadde Faaxumaan daa'ima waggaa 3 obbo Mohammad harkatti gatanii sokkan. Aliin jaalala haadhaa dhandhamachuu barbaadus jiruun bitaa itti galtee abbaa isaa biratti hafe. Obbo Mohammadii fi adaadaan Aliidhaa Alii guddifachuu itti ufan. Aliinis adaadaa isaatiif ajajamaa guddate. Dandaqoree darate haadhaa fi abbaa waldinnaan adaadaa bira fidate. Adaadaa irratti guddate. Mooraa kana keessatti guddate abbaa isaa wajjin dhufa. Abbaa isaa booda hafe isin inni ni dhufa. Adaadaa isaa Aymeeran Abdullahi itti kuramanis isma nagiya kana. Oota kanatti teenye amma teeddu oota gama lagaa harree gale. Gaafaan ijoollee haboon jedhan akka jechuun gaa haadha warraa abbeera kiyyaati adeera kiyya. Haadha warraa isaati biddeena buufti akkasitti hin gurgurti. Booda yoggaan ani wannoo fedhu jiraamti isaantiimaas yoo hin fedhe kana isii bira ni dhaqaa. Qalamshiisha jedhanii buddeena kanirra kaayanii jira biyya kanatti akka masoobii fakkaata xiqqaa. Kan shilingii tokko natti kenniti ka'eetan magaalaa geessee gurgura. Hooniin gibbii keessaa bahu na beekan sagaleedhaan na beeku turan maaliin jedha. Hoodhaa biddeena oowwaa amma dhufee mucaa san dhufee jedhani taataataata narraa bitan fuudhee yoon galu saantiima shannaaf kenniti biddeenaas darbiyyaa jedhaniitu jira. Buddeenaa fi xinnoo bishaan oowwisanii soogidda barbareetti godhani. Sanyaadhee saantiima shanan iskee yoon fudhadhee nan deema akkas ture. Sagaleen Alii biddeena gurguruuf Dirreedhaadhaa ganamaan cirachuu eegale osoo hin beekin gara muuziqaatti harkisuunii jalqabde. Yeroo boqonnaa isaatti gaaddisa barbaadee hiriyoota isaa waliin sirboota aadaa Oromoo sirbuu eegale. Abbaan isaa garuu kan isaan gorsan daandii amantaa qabattee quraana qaraa guddachuu qabda kan jedhu ture. Madala dhaqala madarbi ajaba takkarraa fageessi ajaba. Mana barumsaa seenee akka baratuufis madrasaa yookaan mana barumsaa rabootaa galchan. Aliin kutaa tokko hanga shanii mana barumsaa arabootaatti barnoota isaa erga qara'ee booda gara mana barumsaa Liwul Mokonnitti seenee asuma magaalaa Dirreedhaatti afaan Amaariffaatiin kutaa jaaffaa baratee jira. Barnoota isaatiin cimaa waan ta'eef ijoolleen biroo akka isa waliin cimanii bahaniif deeggarsa daree keessattis shaakalchiisaa dareen alattis fedhii aartii keessoo isaa jiru isaaniif ibsaa deeme. Handhuurri Dirreedhaadhaa kan handhuura abbaa isaa taate irra jiru sun ni ilaallate. Ilaalaa akka maleedhaa ni anaannate. Ni onnates akkamittiin dubbadha akkamittiin baafadha jedhee mala wal gaafachuuf laga harreetii haga qabrii ijoolleetti qabrii ijoolleedhaa haga ganda garaadaatti
haga kafirati kafirada haga koneliti koneli haga kazirati kazirada haga dachatuti wal barbadan namni hundinu yada yadan kabame yada matasa yada turim hal yero sanajiru kesatu otebula fi hawasa ummata oromo tararati bulchin siyero sanajiru gidara addada irattinga kature bekamada kun sena addada ratis barrefame jirain bekam bifasanin isasana ofirra fonkol chudaf gar addada tehen woliti dufudan siyero isatun fi worri kabenyi kabu worri garte ayuni fi baratoni vektoni yero sanajiru woliti dufani bifa walli sudatin bifa awisodatin sochi isani kan jalqaban hadafu jechi afrankallo lutti sirba ture do lalle gubban saati bi khaysisa walad nama akkan gallalef damsa nama akkan lalleni famo sirba hadafu ergala maqabajtu damsi darbu dabru wan heddu datu jira tokko ada ofimul isuda muzika amaya umuda seni achi ti amas wani serve godu enyuma ofi of kabachisu damsa jajjaba kan akabar nota fada tu inture barnota rati akanamni jabachu dandewi full draft sporti barnota wan adda akuma umanni bira tijirusan san dakabu dafita kayon isa yeron yerojel kabatif kanaka ismail galmo ibrahim wadai abdul salam ejere idris abdulle dafi kanin bro walit ufani sagale baha uguramte akka sagale famtu gochuf mata walit kabatan mariyatan marikananis bandi muzika ta kondesan rakko umanni kenya qabu hubate hori danis moralanis wanun dumawun gargara turan kan sirni chunkursa warabesa kan dergi fudenu ragate faratu jira ijo ija aka ismail galmo absalam ajmusa idris abdulle muhammad ibrahim wadai jirani Haji Musa ummata kanatu nu gargaru ture hori dan fi moralanis jajjabesa ture maka awiso kanas arfan kallokan urji bakkalcha jedani mogga fatan arfan kallokan urjin bakkalcha of jalatti awiso ol guddattu tokko hiriya jalala jechudan undesan alin hiriya jalala kesetti misensetai dandetin ali umri saul wantef garagur guddotaati akkamakamu murtesan alibran khulisan tifa khaysa wujulle ogutti mahame garawol tajidufu sagalensa akkan namer kifti inni ali muhammad musati ega sirbe egalemo Ali Muhammad Musa jechuna fi Ali Birraji e omam muzika da de acha ture Abubakar Musa achi beti ummatan dawato to kayenya jan walli sonni urji bakalcha tinno wan dadabani faraba fechudaf bokochudaf demani jirani garu hamma isan debianu mangudota afrankallo geisa jarsi gababan derinisa dundu majolle amad alattetin dundu masaddetaw gababan tokko walli sumale ummata kana gammachi sumale je nu cinqe jira isatu sinidi ata akka garit tarkar kutu ati arka dawati smadda jiretichi debi yoggu ummata arke ceheti stage khaysa gaba khaysa debi soda ummata saniti yaro durawan taate ogawol ta jimbanamtu mucaat ka to ko to jirbe birada bari ejere amma mucaan kun enyu tega moti arti oromoda ali birra kanete birada bari ilinin gute birada bari ilinin
باندي كنس يادان مالكان ميشادان چند آبچودان تره ساکانی دیبی گافیسانی بر بادوف جچا ملت راگتن گدوگل شاکلتو کو سندیس ستن گند لگار ری کس ستیم آنو ما فیادی ستن ویسا